ترتيقولا شمران تكو توكو مالفين هيرومينا مالفين هيرومينا وسنجدو سبب مالتي فغمات هيرومو لابد كجدو سني قبد دي في تشيلا سبب تكنا كنا واناتي قبدو في هيرومو كان صرا هيرومو لابد سنجيتشو كود كنا فيو رينا كنا سريفاتي غفتت هيرومو دندي تاجيتشو كنا فيو شمري تكو كان دلليناما كفت قط اجرا تملت قط اجرا تجرين ذا اتبوين دندو كنا فيو اتتشمرس ليرسي برباچ ذا هيرومو درقما سيتاجج اكرترا بت دلومون دنديت ولسم نوكا كون يفجر وانتي كنا فيو كنا جتون صفو دلي ربي دا ولولتا غفن تداري قبا اجراچو هندندو جت اتي فيانكي غوتون شاكي سيراجچو ميتنتام كنا فيو سبب مالي هيرومو دبتي كاجدون qabadhee si dhufe kanaafuyyuu akka carraa heerumuu argattuuf na wajjiniin turiizin jedha tokko lama jedheen si hima kana wanta ansittiin kana yoo jirra hojjete carraa heerumuu kan carraa jaarsa argachuu ni dandeettaa jechuudha qoosaa san taane kun barumsaadha jechuudha barumsi mana kiyya irraa isin darbu barumsa dhugaa fi barumsa onni irraa ka'ee fi waa irraa isin hubachuisu jechuudha kan dhaluutatti darbuudha jechuudha sani galaa miti tokkoffarratti ati jechuudha fedhiimaan heerumaatu yookaan fedhiimaan tidaare jedhuyyuu keessa kee waan hin jirre igzee tokko tokko waanin itti abjoonnu tokko ture milkaa'a wanti keessa keenya hin jirre garuu na milkaa'uu hin danda'u sigalaan kanaafiyyuu shamarroche keessa keessanitti waan astaabdanteeyyuu isin galma ga'a waan ta'ee fi keessa keessanitti yaaduu qabdanii jechuu danda'u namni haadha manaa kabajamtu takka ta'a abbaa manaa gaarii qabdu takka ta'uu qaba abbaa manaa gaarii qabaadhee mana kan kootitti waan akkanaa godhadhee waan akkanaa godhadhee waan akkasii saamuu kee keessaa hoo qabaatte waanuma akkasitti si mudata fakkeenyaa fi hojii akkanaan hojjadha hojjatte hojii san yoo cimtee hojjatte ni milkoofta hiriyaa qabadhee jiraadha fi tidaarii qabadhee jiraadha walatta jechuudha kanaafi tidaarii akkanaan jiraachuu barbaada jettee yoo saamuu kee keessatti qabaattee jettee akkaataa itti yoo fakkeenyaaf jaalalleen gaafsii dhufe osoo namni waa ijaarilaatan sitti dhiyaateyyuu akkaataatti simattu beeta akkasitti si galtim akkaataatti haasofti beeta akkaataatti simannaa beetaa jechaadha garuu sammuu keessa waan hin qabnee fi jaalalallee fudhachuu naayitiin sitti ulfaata jaalala keessan illee sitti ulfaata mikiraatumaatti fedhii jaalala keessa baatee jirta waan ta'eef si galtim dhiyaate sirumaa jaalala keessa bahaa jirta waan ta'eef jaalala keessa of baasaa jirta waan ta'eef jechuudha kanaaf yeroo baay'ee waan sammuun keenna yaadutu yuu nu milkaa'a akkuma hojiin keenna akka yaanu nu milkaa'utti nu milkaa'a jechuudha kunis akkuma san fakkeenyaaf mana ijaarrachuu barbaada mana qorqorroo ta'ee fakkeenyaaf mana dhakaa ta'ee ijaarrachuun barbaada hundi jedhee kaayyuu qabaadhe waggaa akka kanaa gad jedhee hojjedhe mana san nan ijaaradha hin ijaarta wanti hin ijaarreef hin jiru aarsaa danda'a hundaa kaffaltee hin ijaarta jechuudha akkuma san immoo goddanyaa qabaadhaa osoo hin ta'initti abbaa manaa gaarii qabaachuun barbaada haadha manaatu kabajamtu kanaan jedhee iddoo naaf hin qabaachuun barbaada gara fuulduraatti akkasii waan baqa kophima keenkee yeroo asaabdu waan gaarii takka sammuu kee keessa osoo fiddee wanni tun si milkaa'a yoo onnee kee keessa hin qabne garuu gaafsitti dhufuyyuu fudhachuun sammuu keenkee fudhachuudhaaf baay'ee takka si rakkisa jechuudha. Fakkeenyaaf waan gaa'ila waan hin beekneef gaa'illi gaafsitti dhufe qabachuu hin beektu wacuu iyyuu diiguu malee ijaaruu irratti xiqqoo hir'inni uumamuu danda'a jechuudha. Malee kabaja gaafa jaallatoota kiyya sadarkaa barumsa guyyaa har'aati irratti lama farrageenye jira. Sababii shamarri heerumoo dhabaniif maarii kan jedhu irratti jechuudha. Lama farratti waan ati waagaa jireenya keetii kafalaa hin jirreef jechuudha. Lama farratti waan jireenya keetiif waaggaa kafalame qabu kafalaa hin jirreef jechuudha. Kana jechuun immootiyyuu ati waan jaarsa dhabdeef yookaan immootiyyuu jaarsa argachuu waan barbaadduu fi erga fakkeenyaaf namni wahii jireenya kee keessa seenee sitti dabalamuu jalqabe jechuudha. Osoo waagaa isaan kafalchiisii waagaa kafaltaaf akkas jechuun kiyya osoo kabajame takkas taatu osoo siin kenni waan qabdu muluu itti kennita. Waan qabdu muluu hodheettaan jechuudha. Maaliif
ati suruma fedhii waan akkasii keessa kan geen jiru ni fedhii keessa keessatti fedhii uumee waan jireenya kee keessa seenee fi waan qabdu kan kee hundaayyuu osoo inni aarsaa takkaayyuu sirratti hin kafalin ati aarsaa qabdu irratti kafaltaa jechuudha. Aarsaa qabdu irratti kafalta jechuun kiyya waaqa takka osoo kabajamallee taate sirratti osoo waan takka inni hin miidhame si argachuudhaaf osoo waan takka baqa rakkasa xiqqaaf goota si galte rakkasa takka jechuudha baqa waan maraayyuu basta xiqqoota baqa si galtee miti kunimmoo dogongora guddaadha. Inni immoo deebi'ee abbaa manaa irratti ta'uu hin danda'a jechuun nama rabbii sodaatu malee darbee malee hin argamu. Kanaafiyyuu waagaa sirratti kafalanii dirqama isaarratti jechuudha si argachuudhaaf. Kanaafiyyuu argadhe jettee hodhu hin jedhin waan mara natsama jechuudha. Hin jedhin waagaa itti kafaluu qaba jechuudha. Waagaa itti kafaluu qaba osoo hin jirre jireenya kee keessa seenuudhaaf fatanaa qaba. Akkuma shamarran kamitti tiyyuu fattanuu qabda. Akkuma shamarran kamitti tiyyuu daandii irra deemu qabuun irra deemsiste akka jireenya kee keessa seenu goota malee akkuma jireenya kee keessa seeni waa mara waan qabdu mara hodhu jechuudha. Iddoo kun godha kun. Rakkasee tokkoof hin godhin si galte rakkaseedha jechuudha akkas jechuudha. Kanaafuu yeroo baay'ee dhiironni yeroo si wal baran gaaf jalqabaatiif si wajjin jireenya jalqabuu barbaadan jechuun hiriyaa si ta'uu barbaadan. Kana jechuun kiyya akka wajjin jireenya jalqabdu barbaada. Dhiironni kamuu seeras akkasii jechuudha. Dhiira tokko tokko amantii musliimaa keessatti kabajanii amantii musliimaa keessatti haraama jedhan malee dursi akkasii jechuudha. Ati dursas ishi jettaan. Mikinaatum rakasee waan taateef. Ishi kana godhoos hin jedhe ishi jettaan. Kan inni godhoos inni gaaf kaanii fedhii daqiiqaa shanii gaafanni isa wajjiniin dabarsite gaaf kaanii siin barbaadu siin jaa jechuudha. Qilleensa irratti gata. Jeestu wanti kun waan jiru jechuudha warroota koreeksii dhugan fakkeenya godhachuu dandeetta warroota faddeessan fakkeenya godhachuu dandeetta warroota mallaqa walii erganii mallaqa walii ganan fakkeenya godhachuu dandeetta. Kana jechuun shamara of rakasiiftu jechuudha. Shamara kibirii ofii gadi buustu jechuudha. Kibirii ofii gadi buustu jechuudha shamara akkasii. Kanaafuyyuu kun dogongora guddaadha. Kun dogongora guddaadha. Yeroo kamuyyuu mataa kee keessa ani haadha manaa gaarii ta'uu qaba mana kee kanatti hin qabadha ilmi jedhu mataa kee keessaa qabdaana innis siif milkaa'a garuu hundi asirratti immoo dhiirocha dhiifama naa godha icitii kenna maa baaftee akkanaan hin jenne dhiira dhageeffadha ijoolleen dhiira icitii kenna haadni maa baaftee nu harkaa jettanii akkanatti naani waliin lolle kuni waan jirudha jechuudha kuni waan jiru waan ta'eefi isiin jechuudha akka nu walaluu barbaadda akkanaan hin jenne dhiifama narra ta'a. Kanaafuu yoo obboleetti kiyya kabajamtu uf kabaji. Bakka marattu iyyuu uf kabaji. Waan hojjattu irratti uf kabaji jechuudha. Biyyaas ati jechuudha isaaf wanta kana maraayyuu isa argachuudhaaf jechuudha. Waan qabdu maraayyuu hodhu jettanii gaafatti kennite inni akka yaaddu san sii ta'ee argamu fitsama hin danda'u. Because waagaa sittiin kafallee waan ta'eef. Waagaa sittiin kafallee waan ta'eef akka ati barbaadde san sii ta'uu fitsama hin danda'u. Zeeroodha. Asirratti dhiifama naa godha dhiironni jechuudha. Dhiironni dhiifama guddaa narraa ta'a bakka kanatti. Isin galte. Kanaafuyyuu akka ati yaaddu san sii ta'uuf fitsame hin danda'a. Kanaafuyyuu of kabaji maatii kee kabaji. Waagaa kabajaa keetii kabajeesi. Kanaan siin ja'a. Sadaffaan immootiyyuu waan chaanala kana sabiskiraabiin godhatiniif heerumuu dhabde. Qaldii koodha. Yeroo qoosuudha ishee kanarra ilaalle. Sadaffaani waan waaqa kee gadi buusteef waan kabaja kan kee gadi buusteef hagammaatti hirmuu dhabde. Waan kabaja kan kee siqqi gootee ilaaltuuf hagammaatti hirmuu dhabde. Ati dura alaamaan kan kee jechuudha. Ati dura alaamaan kan kee waan biraa keessa waan turee fi haadha manaa ta'ee jiraachuun barbaada. Wanti jedhu keessa kan kee waan hin jirree fi tarii keessa kan kee waan biraa ta'uu danda'a. Wanti biraa. Fakkeenyaaf ani hiriyaa gaarii qabachuu barbaada. Abbaan manaa hiriyaa gaarii qabachuu barbaada. Iddoo bashannanaa gaarii hiriyaa kee buddeen barbaada. Hiriyaan kee qaama kiyya kanaaf laaluun barbaada. Hiriyaa kee wajjii wakkii deemu barbaada. Waa akkasii faa sammuu keessaa qabaachuu dandeetta. Wanta akkasii sun tidaarii si laatu hin danda'u. Tidaarii jettee taanaan tidaaruma argatta. Si galaa miti. Kanaafiyyuu. Waagaa kan kee waan rakkasa gooteef
waan tataba mana argachuu dhabde jechuu barbaade gabaabu matti si gara miti. Kanaafuu dhiirri tokko gaafa sitti dhiyaate jedhu hagam takka kabaja ofii kennite, hagam takka isiin nama of jaalatu takkaadha, hagam takka iddoo ofii qabde isiin si madaala. Yoo ati ziftii wayii taateef gadi dhiistuu wayii si galtee beekka nama dhabde irratti jiguudhaaf deemtu wayii taate ni maal rakkate re? Hundi maal rakkate? Ta barbaadu sirraa dhageetti taanan sitti achi garan galuuta. Akkuma irra deebiis ni itti miidhiirti. Dursa maal barbaadan? Si waan arguu barbaada. Kanaafuyyuu waa hundaa yoo atis argachuudhaaf ishii yoo jette maallaqa fidi ishii viidiyoo ergi ishii. Baxaami nama yoo ofii keetiif awwaarra duutaate ni maal rakkate? Kuni kan akkamiiti? I think inni dhiirota biraa wajjinillee akkas hojjete siin jira siin miskiina taasisee hin beeku. Kanaaf yeroo baay'ee waan gaariillee osoo tamanyaanii baay'ee gaariillee hin jedha. Osoo waagaa keenya rakkisiisuu baannellee baay'ee gaariidha. Okay guys, arfaffaadha walitti deemee jira. Arfaffaan himmoo tiiwwan tagammaa hin heerumne ni beektaa? Dhiira siif ta'utti waan ati hin dhiyaatiniif. Dhiira siif ta'utti waan ati dhiira siif ta'u wajjin waan walitti dhufeenya hin qabneef. Waa walitti hin dhiyaanneef waan itti dhiyaatu fedhii hin qabne ta'an hin beeku. Waa walitti dhiira siif ta'u waa walitti hin dhiyaanneef jechuudha. Dursa waa beekulleen dirqamaa jechuudha. Nama akkamiitu si wajjin deemuu danda'a? Nama bifaan bareedudha, nama daansii jaalatudha, nama sirba jaalatudha, nama ashdaa jaalatudha, nama maallaqa sirra caalii qabudha, nama maallaqa qabudha, nama akkamii akkasii barbaachisu beekuun. Ofii keetii fi nama wal mataalchisuun bareeda. Yeroo tokko tokko shamarri tokko tokko ni jiranii. Shamarri sadarkaa ofiis gabbuusan ni jira, akka sadarkaa ofiis ol kaasan ni jiranii. Kanaafi isteeppii irra jirtu isteeppii nama akka keetii akka argattuuf jechuudha. Kanaaf keessumayyuu dhiirri Oromoo marruyyuu gaariidha. Dhiirota Oromoo jaaladha jechuudha shamarrani maalii fi. Saba keetii qabaatus dhabus afaan kee dubbata waan kee dubbata waan fedheessi godhu isumas iguyya waan ta'eef shamarra dhiira Oromootitti dabalamaas ni jira. Bakka jalqaba wajjin jireenya. Kanaafis hin jedhu akkuma argite dhaqeetti galee santin istireetidhaan dhiira akkamii akkasii barbaachisu of madaalchitte dhiira san madaaltitti dabalamuu qabda jechuu kiyya. Okay, ati dhiira akkamitti heerumuu barbaada? Dhiira akkamii barbaada? Dura ofii keetiif amansiisi jechuudha. Dhiira daansii jaalatu, dhiira sirba jaalatu, dhiira nyaachaa jaalatu moo dhiira uffatee dibatee zanaa dhedheemuu barbaadu? Moo dhiira maallaqa si caalii qabu barbaada? Moo dhiira akkamii barbaada? Yeroo tokko tokko bakka hin geenye shamarran hooqatan ni jiraan. Bakka hin geenye hooqatan yoo siin jiru. Fakkeenyaaf dhiirri tokko Oromoo tokko dhufee si jaalladha. Osoo jedhiin tuffiita akkas jiraamne sagatimmaa wayii barmakiinaa jechuudha dhiirri fakkaatu. Laa ilma Oromooti Oromticha si dubbise taanaan dubbadhu jaalatti jiru. Kanuma jechaadha. Wanta itti uffattuuf hin jiru dhiirti dhiira fi bofa xiqqaadhaan irra mijatanii jiran. Sii galtee miti hin tuffatiin gaafa tokko si cubbisuu danda'a waan ta'eef. Moo dhiira akkamitti si wayya? Moo dhiira maatii keetiifi? Sillee kabaju si wayya kana maraa dhabe. Kuni kanas wal madaalchisu baay'ee takka barbaachisaadha jechaadha. Yeroo tokko tokko waan hundaayyuu irraanfanne maal jennaan ammaa walitti dabalatee jechuudha. An dhiira kanaa jaladha, an dhiira kanaa jala, dhiira kanaa jala akka waan xalabannii nu dhufaa jiru. Yookaan immoo akka waan uffata wayii andaaraa nu galaa jiru dhiirri kun. Akkas jenna garuu kan waan inni nuuf qophaa'e ni jira. Kan waan inni nuuf qopheesse ni jira. Garuu rabbi rabbisu jennu. Karaan taa'inaan takkas ni jirti. Ofii keessan illee haga danda'ame tokkoon barbaachuu osoo hin ta'initti amroo keenya keessa kaa'u waan gaarii takka. Amma fakkeenyaaf dubartii ulfaata akka waan habaaboo bareedu argisiisa. Sababni isaa akka mucaa bareedu deemtu. Kanaaf iyyuu ilmiin keetii illee yookaan abdoon kee illee gaarii ta'u qaba jechuu kiyya kana jechuu kiyya. Sii galamti akkasiin sinjaa yeroo keenya kan darbe hin deebi'u yeroo keenya kan dabarsinu dhiira nu ta'u wajjin ta'u qaba. Kana jechuun kiyya dhiira si hin taane wajjin yeroo kan kee guddaa erga yeroo kan kee sirraa deeme yeroo darbe saniif waagaa kafaluu hin dandeenyu. Kanaafiyyuu yeroo keetiif illee waagaa kafaluun jireenya keetiif baay'ee barbaachisaadha. Dhiira wajjin yeroo kan kee dabarsitu addaan baasitii beeki. Dhiira boru karaarratti si geetu wajjin yeroo kan kee hin dabarsin. Dhiira siif ta'uu fi maatii keetiif ta'u jireenya keetiif ta'u jettee itti amantu wajjin yeroo kee dabarsi. Yeroon
ወርቄዳ የሮን ደርብ እንዴ የሮን እድሜ ኬቲ ዋል መዳለ ከናፉ የሮ ኬቲ መ ፈይደም ሲንጅቹ እንጃለ ኦኬ ጋይስ ሸነፈረጊ ንጅረ ሸነፋን ሂምቦ ኦሶት ሂምቤኪን ዲኒና ድሪና ሂምበርባት ስጆቻ ጀርታ አተማ ድሪና በርባት ስጆቻ ጀርታ ኬሴ ሄድ ቢገሩ ሀሊ አዴምስ ኬቲ ሀሊ ወጀ ኬቲ አካተን አቲ ጉዳት አክሽን ለጠርግ ሲፍቱ ሁንዲ ሳት ዩ ድሪ ሲምበርባት ስንጀላ ጅራ ኩሪማ ንፍታ ቶሌ ሸነፋን ካን አካ አቲሂን ሄሮምኔ ስታሲሴ ሲቱዩ ኢርቲ ነምበር ባርስ ጀዳ ጀ ጀቹን አቲበር ዱበቴ ኢርቲ ነምበር ባርስ ጀዳ አንጀርቱ አክሽን ነጠርግ ሲፍቱን ዲዩ ዲራ አካቲ ኢምበር ባን ነርግ ሲሳ ወካን ኢርቲ አካ ሲምበር ባርች ነርግ ሲሳ ካና ጀቹን ዱበርቱማ ኬሳ ነባፍ ከጀ እንጅሪንካ ካና ጀቹን ዱበርቱማ ኬሳ ተዴ ቢጀቹ ዲጀ እናማ ተኮ ተኮ ጀራ ካን ደረጃ ዱበርቲ ኬሳ በሁ በርባዱ በሁ በርባዶ ሲንጀዱ አካታ ዱበርቲን ዝራቱ ኬሴ ሄን ጀቹን ኪያ አቲ ፈከቱ ጀቹ ኪያ ሜት ፍት ተመነውማ ከንኬ ማጠኒ ኦልተሬ ጀራ ሲንጀቹ ኪያ ማለ ፍት ተመነውማ ከንኬ ኦቨር ኢል ፈጀቹን ኪያ አኑ ገሄ ዘራ አኑ ፍኪያ ፍጋሃ አና ማማላ ከሴ ቀባ ነማ ነምበር ባቲሱ አኑ ፍኪያ ፍጋሃ ኒንጃ ሊማን ተንጀቹ ገሩ ደጎንቆራ ኬሳ ጀራ ይሮት ያዶ ማሊፊ አን ፈኬኝ ያፊ ኡፊት አማንታ እዱ ማና ወሂ አይተኔ ፈኬኝ አፊራ ወይ ዲራታ ታው አላል ለከዲራ ወሂ አቲ ከፈሉ ደፍደምት አንቺ ልት ከፈለ ዲራ ከፈለ መለሽ ማረከ ከፈለ ሲጀመር ይጂ ማሊፊ ከፈልታ ካንፊዩ ኡፊት አማናው ማ ኦልዴቱ ደው ካንሞ በቃ ለምንም በርባድ ስጭጭራ ከከጭጭራ ወሃና ከሲስተን ረትለይ ሁኔታ ከንኪው ሰማድ ይርቲ መርሴ ሲብራ ጉቴ ዝራቴ አክሽን ለታገር ሲልተምሉን አክሪት ሲጥጋኔ ታስታ ወከነመት ይራካን ሲቲን ኡፍኔ ኢሳን ጎቹ ሂንደንዳኔ ጀጆ እንደንዳ ጀጆ ሃያና ዲራሞ ሲዲራ ዱባ ታከነ ጉልቱን ታክሚት ያቦ ጀጆ እንደንዳ ይራካም ተመለ ሲትዲያት ዳው እንደንዳ ከናፊ አክሽን አርግ ሲፍቱል ዱበርቱማ ኪሰጥ ኡፍ ዴቢሲ ዱበርቱማ ኪሰጥ ኡፍ ዴቢሲ ዮሲን ጀዶ ዱበርቲን አካ ነቢን ከነ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ጃይ ዱበርቲ ምስኪና ሀርከ ኢራኪ ሲጅት ያ ካናፉዩ ደረጃ ዱበርቱማ ከነ ተረት ረቢለ ኢሳን ጀረታ ክቡል ወጎዴት ዘራ ካናፉዩ ጥቆስቲክ ወዲ በቃ ፍይተማንማ ሰን ሙሉ መጠሪ ወዲን ተበርስኒቲ ኮንፊደንስ ያከሲሰን ወፈና መንበር ባድና መራ ሀጅት ካን ቀቡ ጀርሰን ፍከሳ በለሲ ቢኮዝ ደረጃ ሄርሙ ደፉፍ አፍሳት እንደንዳው አንተይ ከናንስ እንጂ ወን መራዩቲ ወን እርቲ ጉድ ሁንታ ቀደም ጎት ጎት ወን እርቲ ጉድ ቀ ሁንዳ ቀደም ቴ ጎት ፈኪኝ አፈራ ይሁን ሲያፈረ ለቀናው ንስ ያፈረ ድድ ሲዱራ ከፈልታ ላ አት ዱበርቲ እሰ ከፈሉ ቀ ወን ስላ እርቲ ጉድ ቁድ ፈጣ ጀቴ ጎት አይ ቱኒ በቃ አከዲር ሲምበርባቸው ለስራ ሙላታ አጀቾ ከናፉዩ ፕሊዝ ዋን ኪዝን ቀነሲ ከናፉዩ አትቤኩ ደቁ ደንዴ ከየሩ ተኩቶኮ ይሪ ማነራ በቀተኒ ይርቲ ማሊፊ ነራ በቀተን ይርቲ ማሊና ወጂ የሩ ሰኔ እንደበርሰኒ ማሊ ደፊቆ ማሊፊ ጀቴ ኡፍ ጋፈቹ ደንዴታ ጋፊ ብራሶን ታሬቲ ናማሶ ጋፈቹ ደ ኡፍ ኬቲ ጋፈት ደጉን ጎር ጅሩ ካናዳ ኡሳቲን ቤኪን ወን ተከና ዋን አክሽን አከና ታርግሲት ከናፉዩ ዋን አከሴን አርግሲት ነርግሲሲኒ ሲንጃ ከወጀም ተፈዛለ ተምቶት ከየጉያ ሐራ ከነጉያ ጋሪ ወዲን ተረጅቶላ የሮ ጋሪ ወዲን ተበርሲጅር በርንሳ ጋሪ አክሲንተው አብዲ ጉዳ ቃ ከናፉዩ ሸማሮች ይዋን ወጅ ተተኒ ጉዳ ገለተውማ ጸራ ሄሩ ማፊ ጉርጉረሙ ወከና ጸራ ጃር ሰርገቹ ዩ በርባደኔ ፊ ጃር ሰከሰነ ክቲ ቀበተን ዩ በራት በርባደን ቻናለ ከናፍ ማቲታ ከሰንስ ኒንጃ ሰለ ፊጂ የሮ ጋሪ ቀባዳ ዋና ወጅ ተተኒ ባይተ ካንሲን ገለ ባይተ ካንሲን ጃል ደስኒን ጀዳ ሁንደ ከሰኒ ይወር ላይክ ሼር ይወራ ጀርተን ጉዳ ተከናገለ ተማ ልፋ ዳንስ ኒን ጀዳ በርም ሰሐፊን አገሩ ተቴብሉት የሮ ጋሪ ቀባዳ የሮ ናኪን ተንከና ወል ቀባዳ ስኒን ጀዳ በርም ሰጃላላ በራቹ ዳ ፋሚሊ ቀባቹ ከሰን ባይ ተከና መቀመጭስ ኮመንቲን ከሰን ኦ ማይ ጋድ ሄዱ ተካንስ እንንቅስ ይፈደ ሄዱ ተካንስ እንጃልዳ እጆሊ ጃልላ ዘራ ለበረቹን እሴት ከሀበረት ስንንጃ ሰኒፍዩ አፌራ ገረገረ ሰብር ባደዩ ከነሙት ይምት የኪንረት ጃልሊ ወለማ ወለፌሩ ሁብር ባደኝ ታንገረ መሴንጀር ከነደን ሃይኑንጃ
akan komenti jiraat na dubbisa komenti irratti lakkoofsa keessan ifa maxxansan hin jira. Yeroo gaarii ni akka baadha baay'ee isin jaalladha baay'ee takkaan isin kabaja asin hin jira Oromootiyaa yeroo gaarii naaf qabaadha.